ummata nagee an jiraatu, ummata qotatee bulu, ummata bocatee bulu, ummata daldalatee bulu, ka waan tokko illee hin beekne lafuma kaanee xaragu waan guddaa nama gaddisiisu. Maal wanni kanarraa nu hubannu jarri kun jara kaayuu hin qabne maaliif eessa gara deemte warra hin beekne warra badiif qophaa'e ergamtoota humna badii ta'anii ka'anii biyya kana jeequu fi biyya guddannaa fi ammaan kana tarkaanfii fi egaa mootummaan jijjiiramaa kun dhufee as tarkaanfii gara duraa deemtu gara duubaa harkisuuf warra badii dalaganii biyya balleessuuf deema. Gochaa baa'oo shaneetiin godhamu yeroo ammaa mul'ataa jiru waan nama qaanessuu fi waan nama yellaasisuudha. Sabni kun saba kootii wajjin jiraadha, lammii kootii jedheetiyyuu saba kana gidduu jiraataa jira. Saba kana qobaatti adda qoodee akka kanatti gocha sukkanneessaa saba kana gubbaatti abaa'o shaneen kan fudhate saba Oromootiif kulkulaaf madaadha. Oromoo bakka bu'u anamma gama kootiin gaafa kana dhaga'ee gurra koo na dhukkube. Maaliif namni kun kan du'e sun obboleessa keenya, obboleettii keenya, haadha keenya, mucaa keenyatu du'e malee saba fagoo jiruutu iyyuu du'ee jennee dubbachuu hin dandeenyu. Namni sammuu qabu, nama jedhee fi yaadu wanta beekta uummata nagayaa dhiisiiti. Bineensota irratti waan raawwatamuu hin qabne raawwatte baay'ee akkuma dhageenye hin gadde baay'ee gadde natti gaddi guddaatti natti dhagame jecha. Akka waliigalaatti gochi shanii higammaa tanaa qeellama wallaggaa qofaa miti kalaaluu qabnu iddoo adda addaatti gochuma wal fakkaataa raawwataa jirti. Dhala namaarratti gocha badii akka kanaa geggeessuun karaa rabbiitis taanaan karaa mootummaa baay'ee kan balaaleffatamudha jechuudha. Lubbuu nama tokko balleessuu jechuun hammam akka nu ulfaatu. Uummata Oromoo biratti immoo biqilaa tokko buqqisanii yookaan muranii gatu jechuun iyyuu iddoo guddaa isaa qaba jechuudha. Bakka utuu hin buusin biqilaan tokko illee murtee hin balleessini kan jedhudha jechuudha. Sababni isaas gochi kun gocha baay'ee uummata Oromoo bukkeetti balaaleffatamuu qabudha jechuudha. Gochi abaa'o shanii irraa geggeessaa jiru hin balaaleffanne jechuudha. Hin balaaleffadha, dhuunfa kiyyaallee hin balaaleffadha, san qofa danda'een kolbaan biyyi kun illee baatee kaatee balaaleffachuu qabdi. Warra badiif qophaa'e humna badii humna biyya sana guddina sii qaccarsu warra malleen deebee ka'eetiin nama jaarsa hin jedhin jaartii hin jedhin beekaa hin jedhin wallaalaa hin jedhin nama lafarra xalagu jechuudha. Kun akkuma maqaa isaanii moggaas kennan kuni humna badii. Isa kana irratti nus akka dargaggeessaatti hin balaaleffanne. Maaliif nuti waggaa dheeraa walii wajjin hin jiraannee waggaa dheeraa waliin jiraannee waliin nyaannee wajjin hin dhumnee sadarkaa kana irra geenyee yeroo har'aa yeroo uummanni shanee yeroo kanatti uummata keenya gargar facaasuudhaa fi gargar diiguudhaaf yeroo inni deemu kanatti immoo nummoo balaaleffachuu qabna akka dargaggootaatti jechuudha. Abaa'o shaneen saba Amaaraaf jedhee Oromoo jedhee adda adda baaseeru kutee yookiin miidhaarraan gahaa jiru suni annan balaaleffadha. Maaliif sabni kun bara baay'eedhaaf jaarraa baay'eedha walii wajjin jiraatela walii wajjin ol horeera walirraa horeera aadaansaa maalsaa waliigalee kan jiraachaa bara dheeraadha wajjin jiraachaa tureedha. Oromoon haammataadha waan ta'eef Oromoo bakka bu'u. Kanaaf Oromoon saba kamiyyuu haammatee wajjin jiraata. Kanaaf kana gochi kun gocha balaaleffamuu qabudha. Ani nan balaaleffadha. Gochi kun gocha balaaleffatamuu qabuudhaa fi sabni kun bahee afaan tokkoon abaa'o shaneen Oromoo bakka bu'u yaada Oromoo kan tarkaanfachiisu miti. Nu garaagarummaatti kan amannu miti. Kan jedhu of keessaa qaba. Kanaaf an keessoo kootiin dheeffadheetan iyyuu balaaleffama. Walii wajjin kan jiraachaa turree fi kan barootan dheeraa jechuudha. Walii wajjin dabarsina waan ta'eef gochi kun gocha shira xaxxootaati waan ta'eef kun uummanni Amaaraas ta'e uummanni Oromoo kana beekee sirriitti irratti hojjetee waliin balaaleffachuu qaban. Uummanni illee mootummaa cina hiriiree tarkaanfii kana hanga xumuraatti fudhatee biyya kana qulqulleessee sirriitti irratti hojjechuu qaba. Uummatis mootummaa waliin ta'e. Mootummaan uummata waliin ta'e shanee hegasii barbaadotee baddutti duuka bu'ee faana bu'ee balleessuu akka qabutti natti mul'ata jecha. Namoota gocha shanee deeggaran tokkoon tokkoo isaa duuka bu'ee ka'ee saaxiluu qabaa jecha of keessaa iyyuu baasuu qabaa jedhee yaada akka kiyyatti mootummaa qofti waa hojjetu miti waan ta'eef uummati duukaan jiraatu qabaa jedha. Mootummaan akka mootummaatitti lammiisaa nageenya lammiisaa eessisuun dirqama guddaa qaba. Kanammoo kophaatti mootummaan qofti kabaa uumuti uummata. Bakka jiru hundaan uummati dammaqee tokkoffaa balaaleffannaa lammaffaa mootummaa cinaa hiriirame humni kun egaa dugugantee siin badduuchiin qabsoon walirraa cinatti taasifamuu danda'a jedhee kaayyee kan yaadu gama kamiin iyyuu tokkoffaa balaaleffachuu jara kanammoo saaxilamee kan baasu egaa danda'aniiru. Jiraattonni godinaalee Jimmaa fi Baalee gochaa ammayyaa humni abaa'o shanee godina qeellamma laggaatti lammiilee nagaarratti raawwatee ni balaaleffannaa jedhan.
gabaasni reporterota keenya godinaalee jimmaa fi baalee akkasaanitti dhiyaata. Shaneen uumaa isaarraan kaayyoo mataa isaa galma mataa isaa kan hin qabnee fi TPLF faradoo isaa fara fe'atee ittiin uummata burjaajessuudhaa deemudha. Yeroo amma keessatti argamnu keessatti mootummaan sirna diriirsee uummanni Oromoo sabaaf sablammiin biyya kanaas mootummaa naa ta'a jedhu filatee ittiin yeroo bulaa jiru keessatti argamna. Namni yaadas hin qabne bu'uurarraas namooma hin qabne diina namummaa irratti raawwatu saba Oromoo irrattis raawwataa jira. Saba biraa irrattis raawwataa jira. Sabaaf sablammii biraa irrattis raawwataa jira. Karaa nagaatiin biyya dimokiraatawaa uumuun osoo danda'amu waraanaan Oromoos haa ta'u saba biraa miidhaa uummata nagaa irraan ga'uun kun uummata kan bakka hin buunedha. Sabaaf sablammiillee bakka hin bu'u kuni kan balaaleffatamuu qabudha. Eessattuu iyyuu deeggarsa kan hin qabnedha. Kanaaf hawaasnis gahee isaa qindoominaan qaama nagaa isaa boorisurratti qindoominaan ka'ee ofirraa qolachuu qaba. Mootummaanis immoo uummata nagaa. Miidhaan garaagaraa karaa garaagaraatiin yeroo garaagaraatti iddoo garaagaraatti irra ga'u kanaaf nageenyummaa uummataatiif gahee isaa bahuu qabu. Kaayyoon isaanii biyyas bilisoomsuu miti gurupiidhuma tokko gareedhuma tokkoon saamaa jiraachuu jechuudha. Abaa'oon shaneen maqaa uummata Oromoo dhaabatanii deeman malee diina uummata Oromooti diina uummata Itoophiyaati warra biyya kana diiguudhaaf sirna kana diiguudhaaf deemanii lammaffaa bu'aa haadha biyya kana keessatti argamee waggaa afur keessatti gama siyaasaatiin. Gama diinagdeetiin gama hawaasummaatiin jijjiiramni biyya kana keessatti dhufe jijjiirama salphaa miti. Biyyi tun akkanatti yoo deemte carraa argachuu hin dandeenye jedhanii carraan biyyi kun argatte kana balleessuudhaafi humna deema waan ta'eef humna kana uummanni biyya kanaallee uummanni Oromoollee karaa kanaan hubachuu turre jiraata. Shaneen uummata Oromootiif kaleessas diina ture har'as diina shaneen balaaleffanna. Gudeeddiin kaleessatu balaaleffannu ajjechaan akka hin taanetu balaaleffannu hadhammo. Baay'ina nama hedduminaan walitti qabanii saba tokko keessaa sadarkaa kanaa miidhuu jechuun akka saba Oromootti akka namaatti gadda guddaan nutti dhaga'ama. Gadda kana immoo kan ittiin deebisuu dandeenyu hordofnee odeeffannoo kanannee sirna ittiin jarri itti dhabaman kana diriirsine karaa ifa ta'eenis karaa ifa hin taanenis odeeffannoo kennuudhaanis galaa irraa kutuudhaanis hammaa itti deemanii qabsaa'anii loluudhaanis ta'e bira dhaabbanne jara sana gadda keessaa baasu maatii warra gadda deebisnee ijaaru. Uummata Oromoo yeroo ammaa qabeenya isaa saamanii barbadeessanii. Lubbuu namaa wareeganii nama gudeedanii gochi isaan uummata Oromoo irratti raawwataa jiran gocha badiitii jechuudha. Abaa'oon uummata Oromoo abaa'oon shaneen uummata Oromoo illee bakka hin buutu uummata Itoophiyaa illee bakka hin buutu. Uummanni keenya uummata wal kabajee waliin jiraachaa nama rakkoof ulgaa gammachuu irratti gadda irratti waliin jiraachuu waan ta'eef amma hoom namni bahee alatti du'ee argamu kun nama shakkisi nama diqqoo nama sodaachisaa garuu uummanni keenya amma akkuma gaachina sirnaatiin ijaaramee jiru kana akkuma sitti naannoo ofii eegee nuti naannoo kiyya gala. Yannutu naannoo keeyyatti waan akkanaa gochuu danda'a kan jedhu uummannis akka taa'ee mootummaanis deeggarsa uummata amma qaama ijaare kanarratti qaama gaachina sirnaa kanarratti deeggarsa addaa godheefi uummata walitti qindeessee akkasiin naannoo ofiis eeggatanii jedhu. Balaan kun immoo jaratti deddeebi'e ammas inni kaleessa jararra ga'e kun boor deebi'e akka jara kana mudanneef nutis hamma dandeenyuun deeggarsa barbaachisaa ta'e naannoo sanaaf uummata achi jiran uummata keenya achitti miidhamaa jiranuuf deeggarsa barbaachisaa ta'e. Gara laafiinsi gara bal'achuu fi wanni shiruruun taasifamu kun uummata irratti dhiibbaa geessaa jira waan ta'eef seenaan taane madaa garaagaraa uummata irraan gahaa kan jiru waan ta'eef kuni kan balaaleffachuu qabuu fi mootummaanis gahee isarraa eegamu karaa uummata qindeesse uummata ofii nagaa kana qindeesse. Ofirraa qolachuu kan qabu ta'uu isaati jechuudha. Uummannis gahee isaa qindoominaan naannoo isaa eeggachuudhaan qaama nageenya isaa boris immoo mootummatti saaxiluudhaan. Tokkummaa ofii cimsatee miidhaa isarra qabeenya isaa irra ga'u kan ofirraa ittisuu qaba jedhee. Hawaasni naannoo shaneen kun keessa sochootu tokkummaadhaan ka'ee akkuma godina jimmaa kana jechuudha. Godina jimmaa amma bara darbe tokkummaadhaan ka'ee dhaqee daangaa irratti ofirraa deebiseera. Gaggeessummaas itti kennameen hoggansoonni naannoo sana jiranus godina shaneen keessa sochootu keessa jiranus uummatichatti siqanii uummaticha wajjin mari'atanii odeeffannoo kennuudhaan bakka isin jirtu. Raayyaa ittisa biyyaati wajjin ta'anii qaamolee nageenyaatu wajjin ta'anii shanee hanga xumuraatti barbadeessuu qabu malee hammatanii of jala teessuu hin qabanu jechuudha.